الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. Barumsi keenya ka 14ffaa kitaaba keenya ka عمدة السالك jedhamu. قال المؤلف رحمه الله: فصل، محرمات الحدث. Faslii jedhe kun faslii kana keessatti wanni baratuu teennu waan nama wudu'an qabne, nama hadasa qabu ka wudu'an qabne, waan isarraa dhoowwamaa ta inni godhuu hin dandeenye baranna jedhe. ومن أحدث، namni wudu'un irraa cabe، حرم عليه، takka dhiqan nafa dhiqatuun itti wajjabe. حرم عليه، isarratti haraamaa jedhe. Namni tokko yoo wudu'un irraa cabe isaaf hin gayuu, dhoowwama jedhe. Maaltu dhoowwama? Waa hedduu inni dubbachuu taa'u kanattu dhoowwama. Wanni sun maal faa? الصلاة، salaatuun dhoowwama. Eega takka wudu'a hin qabne salaatuun haraamaa, salaatuun danda'uu. Rasuula Rabbi عليه الصلاة والسلام: لا تقبل صلاة بغير طهور. Namni tokko yoo xahaaraa hin qabne, yoo wudu'a hin qabne, salaanni isaan qeebalamtuun taatuu jedheetanii salaanni haraama. Lammata، وسجود التلاوة، sujuudni tilaawalleen haraama. Sujuuda tilaawaa jechuun sujuuda yeroo Qur'aana qara'anii bakka aayaata tilaawaa jedhamu sanirra dhufan Rabbiif jedhanii sujuuduu, sujuuda sun sujuuda tilaawaa jedhama. Yeroo Qur'aana qara'an Rabbi sujuudu, bakka haga silaa sujuudni irra jiru sanirratti sujuudu tilaawaa sana namni wuduu hin qabne sujuudu tilaawaa san sujuuduu hin danda'uu jedhe. Maal sujuudu tilaawaa sun? Akka waan salaataati, salaatuma fakkaata. والشكر، sujuudu shukrillee godhuu hin danda'u. Sujuudu shukri jechuun yoo Rabbii ni'maa wahii, qananii wahii si gammachiise, Rabbiif jettee galata sujuuduun sujuudu shukri jedhama. Isa kanallee yoo wuduu hin qabne sujuuduu hin dandeettuu jedhe. Lachuu maal? Akkuma waan salaataa fakkaatan. Sadaffaa، والطواف، xawaafulleen haraam. Rasuula Rabbi jedha عليه الصلاة والسلام: الطواف حول البيت مثل الصلاة. Xawaafa Ka'baarra naannawuu saniin xawaafa jedhama. Ka'baa gubbaa isiin sun akka nama salaata keessa jiru jedhe Rasuuli Rabbi عليه الصلاة والسلام. إلا أنكم تتكلمون فيه. Xawaafa keessa dubbachuu ni dandeessa, ammoo salaata keessa dubbachuu hin dandeessu. Akkasuma gargar jiranii jedhe. فمن تكلم فيه فلا يتكلم إلا بخير. Namni xawaafa keessatti dubbate waan gaarii malee waan hamtu akka hin dubbanne jedhe. Afraffaa، وحمل المصحف، حمل المصحف، kitaaba Qur'aanaa baasuttu haraama. Mushafi sun kitaaba Qur'aanaati, baasuun haraama. ولو بعلاقة، osoo qariiqaatillee keessa jiraate, osoo baattuu isaa keessa illee jiraate, gala isaa keessa illee jiraate, baasuun haraama nama wuduu hin qabne jedhe. أو في صندوقه، takkaa saaxinii kitaaba san qofaaf qopheeffamte, ta Qur'aanaa qopheeffamte, saaxinii san keessa illee osoo jiraate baasuun haraamaa jedhe. ومسه، baasuu qofaa miti, tuquunis haraam jedhe. Kitaaba Qur'aanaa namni wuduu hin qabne, Rabbii guddatu maal jedhe? لا يمسه إلا المطهرون jedhe. Namni wuduu hin qabne, namni xaahira hin ta'in Qur'aana tuquu hin danda'u jedhe. Khilaafa silaa keessa jira, masalaan beekamtu. Rabbi lawhal mahfuuz baana moo Qur'aana nu bira jiru kana baana? Lachuu ulamaa yaada ulamaa hin qaban. سواء، walqixa jedhe، المكتوب، ka katabame, Qur'aanni katabameeti، وما بين الأسطر والحواشي، ka saxraa keessa jijjiru, ka hawaashii keessa jiru walqixa jedhe. Saniifi وجلده، gogaan isaatis walqixa. Jildi jechuun kitaaba guddaa faa walitti deeffamee hidhamee gubbaan gogaan jiru guddaa kana, isa kanattu jildi jedhama. وعلاقته، kawaa keessa kaa'anii rarraafatanillee waluma qixaa jedhe. وخريطته، ka khariixaa keessa kaa'anillee، وصندوقه، ka saaxinii keessa kaa'anillee، وهو، ka Qur'aanni، فيهما، keessa jara san lamaan keessa jiru, jarri lamaan tam. Tariiqaaf sunduuqa keessa qur'aanni kan jiru. Maal jechuu barbaada isin amma? Qur'aana tuquun haraama jedhee miti. Tuqiinsa kanarratti qur'aana barreeffame barruu tana, xalayaa barruu qur'aanaa tanaa fi qur'aana afaan walitti deebisanii hidhanii tokko. Qur'aana hidhame san kawaa keessa kaa'anii saaxilii addaa bareedduu keessa kaa'anii fi ka gala wahii keessa kaa'anii waliin baatanii, ka fariiqaa keessa kaa'anii baatanii hunduu tokkomaa jedhe tuquun danda'u. وكذا كثم يحرم حرامتها مس تقون وحمل بات الليل ما كتب وان بريفم للدراسة برمساف. قرآن برمساف بريفم يودو أن قبل تقوم باتون حرام جي ولو آية أسو آية كل ساتي كاللوح آية تقو كلوها قباجر لوها يكون مكا قبعاية قرآن يولد بريفتي barattu ka biitee natti beekamaa sana loohaa jedhama. Aayata tokko loohii sanirra barreeffamee yoo taate qur'aana baasuun dhoowwamaa jedhu du'a malee. Wagayri waan kana fakkaatu malee. Xalayaa irra barreessa. Loohaa irratti hin barreessine. Buuga irratti barreeffate. Daftaruma irratti hin taatu jechuudha. ويحل حلال قدما مؤن جياجل حمل باسون مصحف كتاب قرآن في أمتعة ليس قد وجين باتون بلاية. شانطة كان كيسا دين متون كان كيسا كتاب القرآن جرى. شانطة كان مو يعافي ميشان كهدو كيسا جرى. كان باتون يلدي تالي وضوء أمالي. وحل نجايا حمل باتون دراهم ملكة ودنانير. دراهم يكون ملكة في الدرة تنصمي. دنانير يكون مو ملكة ذهب الرأى تنصمي. هذا اسمه قرقل لشو ملكة ويشو. وخاتم قبي وثوب ويا كتب بريفم عليهن جرت لهم جرت قرآن باتون نجياد ملكة قرآن رب الريسن باتون لنديتا قبي قرآن الرجل باتشو لنديتا وضوء ملك ويا وهي نجوك آيات قرآن رب الريسن بريسن باتشو لنديتا وضوء ملك كتاب. وكتب فقه كتاب فقه اللي باشوني دنديتا وحديث كتاب حديث اللي باشوني دنديتا وتفسير كتاب تفسير اللي دنديتا فيها كتاب بوتي كان هند كيسيو قرآن كقرآن جدا. كتاب فقه كيس قرآن هدي كتاب حديث كيس قرآن هدي تفسير كيس إنه قرآن قرآن واحد تفسير ما هي قرآن فنيش بكره هند باشوني دنديتا بشرط أمو يرو كم باشودا ديتا شرطي أن يكون له غير القرآن والقرآن ما ليجرا أكثر مدته قرآن تفسير قرآن كتفسير قياس ما ليتكار قرآن مدة باشودا ديتا لكم قرآن العالم يو أمو تفسير مدته قرآن دكاته وضوء ما لي باشودا ديتا لكتاب. ويمكن من الجيفما الصبي متاتك من الجيفما المحدث موضوعا كامل من حمله باتشون قرآن إساف هيمما ومسه تقلين إساف هيمما مال برات الجرا حفظ الجرا يروهن دان سقون ننجي سودو أمالي يزنين إني دما أمالي لذكا. ولو كتب أصبريس محدث نمني وضوءا كامل أو جنوب تكان من جنابات أبو خلفة الكتون تذكرت آتي قرآن يبريسه ولم يمسه تقوبات ولم يعمل باتشو يوبات جاز نجاج إني ما بريسي الله سمورة رتي بريسي فكينا لو هرتي بريسي أكان سوق نمو وما بريسي أصو فندورة ديمو مالي إن سوق ne إن بانلي نجاج. ولو خاف أوسو صداته على المصحف كتاب قرآن كان صداته من حرق لقبتا إبزاي كيزي ما جرى كتاب قرآن لفجرى توضوء قبل أو غرق تكا بشان كيب بؤا صداته أو يد كافر تكا نمكافر تقا صداته أو نجاسة تكا نجاسة جدا جدا نجاسة كان كتاب قرآن تقا صداته آتين وضوء قبل وجب أخذه كتاب نجلا هود لكما يجوز وضوء فضوء رب الله مع الحدث والجنابة وضوء قبل. Fuudhuu ni dandeessa. Akkasumatti ka janaabaa qabus fuudhuu ni dandeessa jechuudha. Illam yajid, yoo arguu baate, mustawda'an lahu, nama biraa ka kitaaba kana fuudhu, abalu fuudhu si wudu'a qaba ka jettuun yoo hin jiraatin fuudhuu ni dandeessa jechuudha. Laakiin ammoo yatayammamu, tayammuma godha. Yoom in qadira, yoo danda'e tayammuma san godhu, tayammuma godhee saniin booda fuudha kitaaba sanii jechuudha. ويحرم حرام توسده، براتي قدتون، قرآن فوئي براتي قدتون حرام، وغيره، كتاب بالله من كتب العلم، كتاب علم الراكتين، كتاب حديثة، كتاب تفسير، كتاب فقه، كتاب توحيد، كتاب سيرة، كتاب براتي قدتون حرام. Yoo tokko qofaa geessu, yoo halkan yeroo rafu kitaaba kanin hatanii sodaate, boraatii godhatuu ni danda'a. Kitaaba san tiksuuf godhata malee kitaaba sanitti qanani'uuf boraatiin godhanne, kitaaba tiksuuf akka yoo isaan kitaaba fuudhan dhagayuuf yoos boraatii godhatuu ni danda'a jedhan ulamaa. Baabbi kun namni wuduu hin qabne maaltu irraa dhoowwama, maaltu isarratti haraama, achirra dhumattee baabachi aantu dabarse. Baabuun jedhe, baabbi sun qadaa'ul haajati, hajaa fixatu, hajaa bahu. Hajaa bahu jechuun namni mana fincaanii seenee hajaa guddittii fi xiqqii keessaa takka kallachuu bahuu santu hajaa bahuu jedhamti. Yeroo dubbannus hajaa bahuu jennee akkanuma gaafanna. Ala bahullee ni jedhama. Jiseenna ala bahuu jedhama. Ala bahuu jechuun namni hajaa fi fixatuu fi ala deema, dur biyyateenis aadatti. Abalu ala baheen hajaa fixatu jira jechuudha. Aadaabu wa ahkaamu istinjaa, akkamit isirraa qulqulleessanii baranna jedha keessatti, aadaaba qulqulleessuu fi ammallee ahkaama, murtii qulqulleessuu. Yeroo jennu istinjaa, fincaanii hajaa guddittii isirraa qulqulleessuu san itti baana. Istinjaa jechuun hiikan itti gagara jara lamaan isirraa qulqulleessu. Yundabu limuriidil khalaa, yundabu sunnaa taha jedhe, limuriidi, nama barbaade, alkhalaa, ala bahu. Haalli sun aluma dhugaa taatu, namni fincaanii qaama ijaarame kana keessatti taatu, namni hajaa bahuu barbaade isaaf sunnaa jedhe. Waa hedduun sunnaa gaa, waan kana takka lama jennee dubbatu jiraan. Tokkoffaa, ayyatana ala, kophee godhatu, illa licudri, yoo dhabe malee. Kophee iyyuu hin qabu, yookiin kopheen qabaa miila dhukkuba, kophee kaa'achuu hin danda'u, yoo dhiisuu hin danda'a. Yoo ammoo nagaa qabaatee kopheenis jiraatte, yeroo mana fincaanii deemtu kophee malee hin seenin jechuu hiikkaan. Yoo ala deemtee ala tajaajila barbaadullee kophee malee hin deemin jechuu sunna. Waa hedduu gaa, rakkoo maraa fi xurii mararraa si tiksa. Lammaffaa, wayastura ra'sahu, mataa ifillee haguuggatuun sunnaa namni hajaa bahuu deemu. رسول ربي عليه الصلاة والسلام، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء لبس حذاءه وغطى رأسه. Yeroo mana fincaanii seenan kophee fi godhatanii mataa fillee haguuggatan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu tullachuu sunnaa jedha daliilli kana lakkoofsa tokkoffaatiin, ka lammaffaa isa kana jechuudha. Sadaffaa, وينحي ما فيه ذكر الله ورسوله، وينحي سرا فجيسا، ما فيه ذكر الله، وان ذكر ربي كيس جرت، وان ربي دبتا، وان أذكار كيس جرت، وان خير كيس جرت، وان قرآن كيس جرت، حديث كيس جرت، سرا فجيس يرو في كان دي مسام بعد فين دينين يسو. وكل اسم معظم، مقاء الفاتا هنديو بعد فين دينين يسو، akka maqaa rabbi, akka maqaa ambiyaa, akka maqaa maleekaa, waan maqaan sun gubbaa jiru kasanii bareechifamu wayii baatee mana fincaaniitiin hin seeninii jechuudha. فإن دخل، yoo seene، بالخاتم، qubee kaayatee, qubee seene, qubee san gubbaa zikri rabbi jira. Eega mana fincaanii seene farqi. Sirraa baasuu qaba inni, ala osoo hin seenin ofirraa baasa. Garuu hin seene, eega keessa seene farqi. Damma wali qaba jedhe. Kaffahu alayhi qubasaa walitti guduunfee akkasitti akka isiin garri bitii rabbi jirtu sun mul'anne godhee akkasitti taa'aa jedhe. Afraffaa ويهيئ لقبيفة أحجار الاستنجاء dhagaa isiin qulqulleessu ni qopheeffata osoo hin seenne dura. Bakka dhagaa masiisuu fi xalayaa isiin qulqulleessan sanattu bakka dhagaa bu'a amma. Zamana mana jiru kana keessatti namni yoo mana fincaanii seene dhagatti dhimma hin bahu. Maaliif dhimma bahe garuu tiisuu fi bishaan ifan kun martuu qophee ta'uu osoo hin seenne dura hubatu qopheeffatu. Seenee eega seenee addaa fi fixatee achi taa'ee iyyee namaa na qarqaaraa jechuun jechuudha. Sadaffaa ويقول نجد عند الدخول يرو من فنجاني سنسين تكا بكما عليها تاسو بكتاء برباد سيرو بسم الله بسم الله مقا ربي سن سينجد مقا ربي سن بما به هجاتي في قديش ذات اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث اللهم يا ربي سي إني أني أعوذ بك ست إنادة لا ست كدافين نجابها من الخبث شيطان بيراته والخبائث شيطان لله شيطان هندره تلا ديرتا هندره يا رب ست إنادة ست نجابها ست كدافين يا ربي حديث كيف تقابل السنن وليس في ذكرين جهفا وعند الخروج يروك حسابه من في تعليم بو سكا بكتا اي حاجه سكا تسال يروك هو ما يجد غفرانك يا ربي كيف ما سكافة يا ربي جنيك يهون ديورا ما دبري الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني فارنك ربي waan duraan na rakkise hundaa narraa baasee waan na fayyadaana keessa hambise fayyaa naa kenne faaruun ka rabbii sanii jedhu alhamdulillah faaruun ka rabbii alladhi rabbiin sun adhaba ka baase anii narraa al'adaa waan na dhibu baasaan fayyallee naa kenne faaruun ka rabbii sanii. Torbaffaa hoo ويقدم ندرسا داخلا يروسين يساره ميل بتاع درسي ميل بتاع سينا وخارج يرو كيسا بول يمينه ميل مرقا درسي ميل مرقات سينا ولا يختص قفان تاتو ذكر الدخول للخلاء والخروج ذكرين ونك أرعمو للخلاء هجابا ينسى ذكر الدخول يرو سينا الخلاء للخلاء yeroo bakka mana fincaanii seenan wanni qara'amuu fi wal khuruuj yeroo keessaa ba'a wanni qara'amu kun qofaan taatuu beekii qofaan taatu jechuun akkam mana fincaanii ka ijaaramee jiru kana qofaa miti yoo alatti hajaa bahuu barbaaddellee zikrii kana yeroo seentu bishaan bakka san dhaabattee dura mirga eegasii fiddee dhaabdee zikrii sana illee qaraatee achi tajaa fixattee yeroo baasullee mirgaan keessaa baatee zikrii sana qaraataa jechuu isaati. Bakka tajaa achi baatu kun bakkuma feetee haa taatu waan bakka takkaa qofaa miti jechuu isaati. Akkasuma wataqdiimu yusra wal yumna yeroo seentu mirga dursite bitaa dursite yeroo baasu mirga dursullee qofaan taatuu beeku. وتنعية ذكر الله تعالى ورسوله ifirraa fageessuun waan zikrii rabbiitii fi qur'aanaa fi hadiisaa fi wanni gaariin keessa jirtu mara ifirraa fageessee bira qulqullaa'ee gara biraa kaayuun kun bilbunyaani jaarmaya qofaa keessatti qofaan taatu jechuusaati. Waan ijaaramee jiru ka kun mana fincaanii jedhanii qophaa'e kana qofaaf qofaan taatu beekii wanni kun hunduu yoo ala tajaa baatellee akkasuma gootaa jechuudhaaf. Bal akkasii miti yushra'u karaa godhama bisaharaa ala yoo deemtellee eegan akkasuma. Akkuma mana fincaanii keessatti karaa godhamu rabbiin karaa nuu godhee godhaa nuun jedhe yoo hajar ala tajaa baatellee akkasuma jechuudhaaf. Saglaffaa. Walaa yarfa'a thawbahu wayaa isaa ol hin fuudhu حتى يدنو من الأرض وهذا لفتك السلاوتي. Wayaa fi olin fuudhuu jechuu isaati. Haga lafatti gakkalaawutti wayaa fi olin fuudhu. Akka faana namni yoo alatti hajaa bahuu barbaade dhaabattee fi dhaabatu wayaa ofirraa saaqxee qullaan dhaabatee jechuu isaa suuta suutaan wayaa gara jilbarraan fuudhaa immoo gad deemaa akka namni fagoo dhaabatee nama laala nama arguu hin dandeenye godhi jechuu isaa. ولا يرفع الفول ثوبه وياك حتى يبلغ من الأرض هذا فتح الكلاوت كل يرفع ويرخيه قال لك تسجد أما اللي وياك قبل انتصاري هذا أجيرة لله نسوتا قال لك إيسا أجاء على تعيشك أتيه وياك توسع أتيه توسع إلى بسيرك وياك بيتو سوتا قديسة أجي ولكم وركعوا سوتا قديسة أكثر من فقولاله لما قولا كان جريتي 11ffaa ويعتمد إن الكتا في الجلوس يروتا على يساري بترك إركتي قتاء. حديث كيف علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل أحدنا الخلاء يرون بكا عجائب عن عمر بن كاريزين أن يعتمد اليسرى وينصب اليمنى بترك الكتا عميل الرجال آبعا جرب بتأكل جلت لا جل يوسف أجيلتي rakkoo hundi nama keessaa baatee qulqullaa'aa namni qulqullaa'aa jechuudha. 12ffaa walaa yuqiila teessuma kana akka qiyaasa malee hin dheeresse dhukkuba irraa fuudhan. Taa'ee sun kanaa yoo oole bawaasiidhaaf dhukkuba hedduu irraa fuudhan. Kanaafuu hajaa fi callaan irraa ka'u. 13ffaa walaa yatakallama dubbatuu dhabu mana fincaanii keessatti hin dubbatan. Namni tokko حديث كيستي حديث مسلم حديث كيستي لم يفكر في رسول ربي عليه الصلاة والسلام كحاجات تتاجر فقوا سلام رسول الله السلام عليك يا رسول الله رسول جلان دبن جنة سلام دبن سلام دبن سلا واجب غرور لم يجات تتاجر دبن لك رسول جلان دبن عليه الصلاة والسلام جلان دبن نفسه دبن يجي دوبام قرآن يا فإذا انقطع البول Fincaanii irraa dhaabatan masaha xiqqoo ni haqa biyasaanii harka bitaatiin min duburii sa'aa irra ilaa ra'si zakarii haga mataa nafa jaalatitti akkana jalarraa akkana tooftaa jechuu isaati. Maaliif akka fincaan qajeelatu irraa bahanii namni qulqullaa'uuf humnaan hin dhiibu immoo akkumaan suuta akkana tuqa asii dibattuu qajeelatu dalagee fincaan irraa qulqullaa'anis. 15ffaa وينثر بلطف ثلاثا وينثر إيبا جددكو بلطف سوء تصوت جبسي ثلاثا يرو سدي أكل نفسالة هي كان دكو تقعي إيبا جدك من كان كجل الرباني ولا يبول من فيتانو قائما دابته بلا عذر يوركو هجرات كماله يوركو هجرات كمو ركون جسد دابته صلى الله عليه وسلم نظام جيس رسول ربي عليه الصلاة والسلام وكهجو سدابته هجراني ركون قبله كركون جلس bakka akka hojii amma zamana keenyaa kana wanni ijaarame waan namni dhaabatee irra fincaanuuf ijaarame kana waan saniif qophaa'ee dhaabatee irra fincaanuu homaa rakkoo hin qabdu. Irra qulqulluu qabdi biyyuu isiin sun namni achi fincaanuu fincaan sun namatti asin faca'anii hedduu bakki saniif qophoofte akkasi qophoofte qulqullullee garuu baay'ee fincaan irraa bahee jira qulqulleessuun dirqama. Wanni guddoo beekuun nama barbaachisu isiisan yoo sun mijaa'uu baatte kana hedduu as dhaabatee fincaanuu jira. Dhaabatee fincaan qulqulleessuu kan dandeenye taate kennu bakka sana ijaaruu hin danda'u. Yoo ka ammoo eegi fincaaniin booda fidaa qulqulleessuu danda'u taate namni dhiiraa seenuu dandeessu rakkoon qabu. Walaa yastanjiya istinjaan godhu isin qulqulleessu bilmaa'i bishaaniin fi mawdi'ihi bakkuma itti fincaane sanitti bishaan isirraan dhiquu jedhe. Yoom in khaafa tarassushan yoo bishaan santu fincaan san dha'ee as lafa qa'ee na najisee sodaate achirra dhiquu dhiqoo bakka sanirraa cinaa galee bakka bira ifirraa dhiqaa jedhe. Walaa yantaqila ammoo bakka sanirraa hin jijjiiramu jedhe. Fil maraahil yoo mana fincaanii keessa taa'ee hajaa ka bahe taate sunnaan nu baannu kun nama alatti hajaa bahe malee yoo nama mana fincaanii ka amma ijaaramee jiru kanarratti hajaa ka bahu taate achuma taa'ee ifirraa dhiqa malee achirraa sochii bakka bira ifirraa dhiqa hin jennuu jechuudha. Laftuma in xuroofti filaay. 19. ويبعد نفقات في الصحراء يروح الصحراء كلها على كيو عجابه بربادي حاجة دون مرة فقاتاج. رسول ربي عليه الصلاة والسلام النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا ذهب المذهب أبعد نفقات جلت فقاتي أجاج اتباع رسول ربي عليه الصلاة والسلام. ويستتر نمر أسقفت هكذا اندر رسول ربي عليه الصلاة والسلام من أتى الغائط فليستتر أنه جاء فيه أبونا مرة أسقفت مكو هيدوبت جانبه هيدوبت tulluu wayii duubatti laga wayii keessatti bakka namni gari namarraa dhokatu jechuudha. Walaa yabuula 21ffaan walaa yabuula hin fincaanu fi hujjiniin boollatti fincaanu dhowwama. Boolla wayii rasuula rabbi laha عن البول في الحجر بولا كيف fincaanu naan dhowwa rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam. Boolla keessa fincaanuun kun rakkoo guddoo namatti hin balaa. Isaan qofaa miti waan boolla kana keessa jiranillee rakkisuun bala. Wanni boolla keessa jiru yeroo fiixaa jira dallantee dhuftetti miidhuun mala. Kanaafuu dhowwama. 22ffaan وموضع صلب bakka goggogduutti fincaanuunis dhowwama. Lafa qarsaa wayii irratti fincaanuun fincaan achi dhawwanis deebi'an kulleen dhowwamaa jedhe. 23ffaa ومهب ريح gara bubbeen irraa as bubbiftu illee fincaanuu fuula deebi'ee bubbeen achi bubbiftee fincaan facaaftu sulleen dhowwama jedhe. 24ffaan ومورد ملكا ilmi namaa dhufu dhaabatee fincaanuus dhowwama jedhe. Malkaa ilmi namaa dhufutti fincaanuun dhowwama jedhe. 25ffaa ومتحدث للناس gaaddisa namni jala taa'ee haasa'ullee fincaanuun dhowwama jedhe. 26ffaa وطريق karaa ilmi namaa irra deemullee fincaanuun dhowwama jedhe. Fincaan qofaa miti ajaa bahuun jechuudha guutumatti. Fincaan dhowwama reefuu nagatti oli. 27ffaa وتحت شجرة مثمرة muka midhaan isaa namni nyaatu muka midhaan isaa namni nyaatu jala taa'ee hajaa bahuun dhowwama jedhe. Waan kana hundaafuu hadiisa dhowwee jira. Dheera waan kana hundara rasuula rabbi alayhi salaatu wasalaam اتقوا الملاحم الثلاثة البزار في الموارد وقارعة الطريق والظل الممدود كان هندara rasuula rabbi alayhi salaatu wasalaam. 28 وعند قبر qabrii birallee hajaa bahuun dhowwama jedhe. Qabrii biratti hajaa bahuun dhowwama. Meeshii nama du'e sanillee miita nama dhufee nama ziyaaratullee miita waan gaarii miti. 29ffaa wafilnaa irraati bishaan ciisallee irratti hajaa bahuun dhowwama kanallee rasuul rabbi dhowwe alayhi salaatu wasalaam. لا يبولن أحدكم في الماء الدائم ثم يغتسل فيه. Fincaantanii dhisi nama cindiqatina jedhe rasuul rabbi alayhi salaatu wasalaam. 30 وقليل ما إن جاري بشان إقوى عليك كيسكي هجابهون وهو مسلم. 31 ولا مستقبل الشمس والقمر أدو فولة دي هجابهون لين روما جاء فولة دي هجابهون لين روما كبجو في نعم ربي ورداكنا. 32 وبيت المقدس بيت المقدس فولة دي هجابهون لين روما ومستقبله جنب في جيبون لين dhowwamaa jedhe. Yoo ammoo ijaarsa wahii keessa jiraate Baitul Maqdis fuula deemuu takka duuba deemuu homaa rakkoo hin qabdu. Akka hadiisa Abdullah bin Umar odeesse karaa rasuula rabbii ka jaarmaa keessa taa'anii hajaa bahan argee jedhe. Rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam Baitul Maqdisitti fuula deebi'anii hajaa kamaan argee sun rakkoo hin qabdu jechuudha. Achirratti barumsa keenya ka ardaa dhaabnee achirraa waa'ee makan achi fufnee barana insha Allah bi'idhni ta'ala haga barumsa isaanii keessa wal geenyu. والله سبحانه وتعالى أعلم.